Palma Frakul Kullo Jalali Kifti Kenya Marami Undo Kenya Walinato Ma Non betto se la wareda to kufada. Habib to kufada se wareda. Na waraba mo se non betto. Kanaafiyyuu nuti samma nuu galee birruma keenya nuti taphachaa jiru birrii keenya baasnee ammarree bakka garaa keenyaa ni keenya mucayyoo kanarree marammarsiifannus marammarsiisuu baatanis nu biyyatti nama gurguddaa hergeefii jira nama lama isaan dhiiradha nama barateedha nama magaalaa ta'u obboleechishii faarfataadhayyuu keessa darbe jechuudha bintidha nama cimaadha mucayyoon kun abbaa warraa cimaa qabdi ilmoon godhanne malee nama gaa'ela godhateedha qalabatii godhattee dhufte garuu walitti galanii ilmoon godhanne malee ganaa sargiidhaaf galtiyyuu faasigaatti sargii godhachuudhaaf. Kanaafiyyuu taragaaggaa isinii feemasoota biraan irree wanti nu dhaqqisiisu hin jiru wanti nama irratti irree nu dubbisiisu hin jiru nuyyuu feemasoota caalla holii gala shabarran ol faana dhaabbaddaa holiin jibbiinaa holiin arrabsiinaa holiin xiqqeessinaa yaada holiis holii dhaggeeffaddaa holiin tuffatinaa koomintiin taan irree oliif hin barreessinaa yaadni nama sanii yoo siin galle holgaliitii gaafadhu mana koo keessa firiidha abbaa barbaade nan galcha gaafii ol gaafaddaa. Maaliifii nuti shabarran dhiira caalla odoo tokko taane odoo kutaa fi lagaan amantaa ol qooduu baanne maaliif dhumaa jirra du'aa jirra. Inna jabaadhaa feemasii minaamina miti nutiyyuu hin dandeenya maaliifii namni jala bu'ee jira waan ta'eef. Asitti illee waan taane biyyatti irree akka ta'u maatiin immoo odoo nuyyuu marammarsiisinaa jenne maatii ishii jedhuu miti maatii barate. Maaliifii haadha namaa fidanii kafana irraa ol fuudhan haadha mijayyoo sanii birrii damooza shirree dhabde. Dhugaa shirree dhabde garaan nu gubate maaliif kutaa keenyadha hin xiqqaanne akka kutaa ganda sanatti salphate isarraa baranne barnooti isarraa baranne tu beektaa har'a akka uummanni keenya shawu akka inni tawalamne kan barbaadeef kanarraa barata namni dhaggeeffadha namni waa'ee qabbanee dhageessanii jiraattan kanaan dura ji'a 9 immoo ji'a 10 dura sanduuqa hin baniinaa wanti isinitti dha'u sanduuqa keessa jira jedhanii haqa ishee balleessuuf warrumti ajjeesan harka ol keessa naqatanii akka haatillee reeffa mucaashiin sakatta'amne gashanii fuudhanii ahattamaadhaan boollatti gad erganii har'a haqa mucaashiilee dhabdee dhugaa mucaashiilee dhabdee mucaashis dhabdee haati kuni akka saani haati jabbii jalaa duutee mar'achaa jirti jechuudha. Isin kana quba qabdu mee namni haadha qabbanee quba qabdan jirtu hin jirtan. Haati qabbanee har'a gubattee karararaa jirti. Du'a ishiyyuu namanni naa dhufti jette jechuudha. Rabbiin waan akkanarraa sinaa baraaru. Akkana ta'ee dhiichaatii haadholiin keenya guyyaa 10-15 gaafa nuti online irraa bannu maal akka isaan ta'an nuti beekaa ta'eef jechuudha. Kanaaf wanta akka nuti deebi'ee hin dhufne. Amaariffaan barreesse kana galchimee ogeetti. Daaniin bilbila qaqayyarata waan ta'eef Amaariffaan barreesse kun maal jedha dubbisiiti. Deebi'aati immoo haadha mijayyoo sanii reeffirree akka manatti hin galle dhorganiiti. Akkuma Addis Abadaa fuudhattee galtetti jechuudha. Booleedhaa fudhattee galtetti odoo manatti hin qabin biyyeetti makana. Akka reeffirree gara mana keessa seenne godhan. Akka reeffa ishii dhiqattee namoonni isinitti dhoowwan. Namni du'a keessan keessaa harka qabu akka reeffa keessan ilaalamu akka haati keessan reeffa keessan ilaaltu illee fedhu. Maaliif akka hojii isaa hin saaxilamneef jechuudha. Wanta akkanaa akka hin deebineef kun irratti dhaabannee waan kana seeraan dubbannu. Gaafa ijoolleen keessan biyya alaatti ho'i ta'an otoo reeffa keessan hin qorachiisin awwaaliin wanti jennee yeroo baay'ee uummatatti yookiin maatiitti himnu kanaaf hidhajaa ta'ee fi kana nu hubadhaa. Abbaa barbaade haa ta'u waan barbaade haa jedhu. Namni har'a qarshiif jecha obboleettii isaa gurguraa jira ta'eef jechuudha. Nama namaniina keessumaa nu ijoollee biyya arabaa gubbaarratti namni nu hin nagadatiin hin jiru. Nurratti daldalattee feemasiin nu reeffa keenyaan nagadaa jirti ta'ee fi ofii keessanii harka wal qabadhaa tokko ta'aati waliin dhaabadhaa haqa keessa waliin barbaadaa. Maaliif dhukkubbii koositu beeka dhukkubbii kennatu beeka ta'eef biyya ormataan jiruuf biyya ormataa jirtuuf namni kanaan beekne immoo sirratti daldalatee reeffa keetiin nagadata ta'eef jechuudha. Walitti bu'iinaa dhugaa gaafanna haqa gaafanna haqa keenya rabbi abasuudha rabbiin kadhadhaa isarratti immoo ofii keessaniif waan walii gochuu qabdaa waliin dhaabadhaatiif waliif godhaa akka haqi keessan ba'uuf jechuudha. Kanaaf irratti deddeebinee waa'ee maatii haasofnaa reeffa keessan akka fuutaniin gashtaniin awwaaliinaa fudhadhaa indaganaa gannazaa dhiqadhaa reeffa keessan ilaalaa mucaa keessa immoo keessan miti jedhaa ilaala kan jennuuf kanaafidha. Akkatti qabbanee nu kan nyaatanii qabbanee dhabnee haqa ishee dhabnee hammarraatti nama barbada gubbaarra dhabatee na godha gaafa waa'ee qabbanee yaadadhu jechuudha. Biyya arabaa fi biyya awurooppaa keessa harka keessa naqattee dhugaa mucaa keenya balleessite uummanni waslaa kana subbarra yaatu kun jechuudha. Kana sinin jechuufanii dubbadhaa yeroo baay'ee muyitii godhadheen ta'a maaliif hojii irra jiruuf sinin jee qoreen. Dhugaa kee togeetti jiraadhati. Warri
kabra qabdan sabboon tokko deebi. Eshi gaa dubbachuu carraan keenya kun baay'ee nasaan agarsiisa dhugaa waaqayyoo. Kuma carraan biyya shamarranii carraan ijoollee biyya keessas ta'anii bakka kan dhumaa jiran kan dararaan irra ta'u gaafa mucayyoo sana sagalee ta'a ture sin jalan ture mucayyoon as jala turte dhugaa ishee dhugaa dubbachuu dhagaan amma kana keessatti mucayyoon kun tisiisaa duuti moo mitiidhaa duuti maaltu irra geenya miqixxeen irra ga'a dhugaa dubbachuu anas ta'ee isinis ta'ee biyyuma hambaa keessa jirra. Birrii keenyas osoo warra arabaa kana bira kaawwachuudhaa baannee waan jiru odoo kuni qixxeen nurra hin ga'iniin dura odoo waan jiru qaama sootee akka ittiin hojjetamu hin beekna. Sa'aatii ittiin hojjetamu ijaa beennuuf hunda kana hunduu sirreeffannee yoo nuu ta'uudhaa baateyyuu gara biyyootti osoo deebinee biiroos maal namni nu dubbatu hin jiru silas yaa ta'u malee. Kanaaf xiqqoo natti ulfaachaa jira dubbiidhumaa fayyooyi dhugaa waaqayyooyi warri yaada biraa qabdan dubbadhaa. Ilaamee obboloota koo ani kanan jechuu barbaade amma haasaa biraallee dhiisnee wanta biraallee dhiisnee utuun akka yaada kootti jechuudha. Mallaqa isaan kan faladhaan hin jedhan kan fallee mucayyoo kana marammaruullee baatamtii gara biyyaatti gaafa galtee hin marammaratu maachiin isaanii buqqisanii marammarachuu danda'u. Nuti rifaanaa jirra jechuudha. Garuu mootuyyuu faamilii mucattii kanallee kan barbaadan sa'aatii kanatti maalodha hojenneetiin ilaalle mucayyoo kana reeffa ishee argachuu barbaadan. Wanta hundumarra kan caalu reeffa mucayyoo kana argachuudha. So kanaafi akka dubbii ijoollee akka dubbii dubartoota gochuu don taane olii galleetu mucayyoo kana reeffa gara maatii isheetti ergine lubbuu maatii kana gabgochuu qabaanna malee wanta biraa miti. Namni hin du'a hin awwaalatama. Garuu mootuyyuu du'ees yoo hin awwaallanne hedduu lapheen namaa caba. Hedduu keessi namaa caba. Kanaafiyyuu maaltu barbaachisa? Sa'aatii kanatti wanti barbaachisu tokko jiraate mucayyoon kuni gara biyya galuudha. Yaa marammartumti yoo marammaran baachirre jechuudha. So yaada kanarra osoo walii galle akkas goonee irra gaariidha jedhee yaada. Namni birri jiru jiraate lakkoofsa mootuyyuu nuuf ergaa. Lukashiin nuuf erganiidhaan ifama boletti namichi koo gashuudha even koo fiteera namichi koo bakkatti reeffi galu gasheera hundumarratti barreessisee si galee gara biyya erguudhaaf garuu nuti kanaasaa jirru gaafa galee biyya keessatti waan ta'u qabu dubbachaa jirra malee namichi koo mirmaraatu mursiifadhee garatti reeffa gashan gasheera kosin jedhamaa jira. Nageenya dammaa jala teesse. Okay, deemaa gashaa jira waan ta'eef akkas taanaan ni baay'isa. Akkas taanaan gaariidha jechuudha. Ammotiyyuu kan gara biyyaatti gaafa galisa mootuyyuu teennee mari'achuu dandeenya. Garuu namichi itti gaafatamummaa jalaa bahuudhaaf inni ariifatee reeffa kana ofirraa gaggeessuu barbaada sii galee nuti immoo maal jechaa jirra waan ishee ittiin duute baruu qabnaadha gara biyya keessaatti galee maatii burjaajessanii akka maatiin mucaa isaanii toon ilaalin osoo sakattaasisiin akka nan waalleedha nuti ergaan keenya sii galee. Yaa ani kutiyyuu bakka isa kanaadha kan barbaachisu maaliif biyya horuu galee marammarama jechuudha reeffi garuu kennachuudhaafi dhufanii isaaniyyuu wajjin asirratti haasa'uudhaaf yaada isaanii dubbachuudhaaf dirqama maatii bira reeffi kun ga'uu qabaatama. Maatii bira erga reeffi ga'een booddee immoo maatii faanallee dubbachuu dandeenya. Maatiin reeffa ilaalanii akkamitti akka duute marammaramee nuti gaafa isa himan mootuyyuu nuti yaada keenya kennuu dandeenya. Guyyaa isa maatii faana dubbachuu dandeenya. Amma mootuyyuu reeffi maatii bira akka nuuf ga'uuf bakka
karaa kamiinuu haa ta'u reefi maatii biraa akka gahu barbaanna jechuudha. Akka yaada goote jechuudha. So kanaaf akkasii walii galuu nuuf wayyaa isiniin jechuun barbaadeeti. Maatii isaanii irra nuuf fiddan jajjabeessinaa isaan bakka jira karaa hundumaanii wanti kaffalamuu danda'amuu jiraate ammarri taanaan hin kaffala'ani karaa kootiin qophooftuudha isiniin jechuun jaaladha. Singita maatii amma meesii kummee amma oduu haasoftuu ijoolleen isinirri koomentii jechuudha. Reeffa yaada keessan yaada hurri yaada beessan yaada keessan kenna yaada keessan bareedan kenna hurri yaada kennuu hin dandeenye mootuu jechuudha. Wantuma argitan gadi hin dubbatina maaliif sinaan hundumti kennaayyuu gola ormaa keessa jirra. Kanaafiyyuu eessarra jiraadhuti yaada sirrii ta'e tokko kenni malee yaaduma akkasuma oduutti yaadini wanta tokko ofirraa fuute gadi hin kennina warri koomentii kennitan irra jechuudha. Horri dubbattan irra jechuudha. Mucayyoon osoo dubbachaa jirtu koomentii akkas barreessuun gaarii miti jaalattus jibbiturree jechuudha. Diinaara takka dhabuu dandeetti yeroo kanatti jechuudha. So birrii namaaf hin kennan warri biyya kanaa already hin beektan hundumti keessan harka irratti namaaf hin kennan. Ufii dhaqanii baankii laa dhaggeeffadha asii birrii qabaachuun qabdi. Dheengaddarree kalee galgalarree mucaasan dheengaddarree mucayyoo san gaafa duraa ishii artistii dhukkubsatte san gargaarsa yoo xiqqaate nama ja'a ol gargaarte torbee tokko keessatti. Dhugaa rabbi. Na bira jira rasiidii ishii hundi jechuudha. Kanaafiyyuu jecha ilaallachaa isaa namni immoo hin dhabasin argata. Si hundi kee kiisii keessaan qabdu amma jiinii kee dhufutti. Yookiin maatiin kee rakkatee erguu dandeessa. Kalee gatii ishiitii yoo mana sagalee taane reeffa immoo argeen jiraatte haasaa adda guchisiisanii miira keessa galchanii. Ishiin illee of sodaachaa dubbachaa jirti bakki nan jiru mijataa miti jechaa jirti. Durarree dararaa baay'een irra ga'ee haala kanarraa dubbadhee jettee isaa of sodaattee utaaltee ba'uu dandeessi. Keessan nan gaafattee boodaan isinii maraffoon qabu. Kanaan maatii ammallee bira dhaabbadhaa jajjabeessa. Dhugaa rabbi galatoomii isin gita yaada kee fixadhu lubbuutu. Fixadhu yaada kee. እና ካናዳ ካናratti hojii gallee mucayyoo irree nuuf deebisaayi maatii isaanii irree nuuf fidaayi maatii isaanii irree jajjabeessuudhaaf bukkee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf walii galteen bakka ejjannoo tokko guradha. Birri koo homaa miti birriin homaayyuu miti jechuudha. Homaa keessa hin jiru. Hamman jiraanni amman gallee itti fayyadamnu isa godhannuyyuu waaqayyo biika gadi ta'ee fi so kanaafiyyuu wal bukkee haa dhaabbannu karaa hundumaaniyyuu. Isiniin jechuun jaalladha. Yaada keessan kennitanii maan jettanii kaatanii hin beekna sa'aatii murtaa'aa irratti deddeebi'aatini yaada keessan kenna maatii isaanii keessarree nama wajjin dubbachuu danda'u nuuf fidaa isiniin jechuun jaalladha. Yaadni gosuma kana yaada biraa qabaatanii isin dhaggeeffadha. Yaadni keessan baay'ee bareeda obboleewwan keenya. Yaada muraasa wayii dubbachuu dhufe asirratti erga silaa waa'ee feemasii dubbatanii waa'ee feemasii asirratti naaseenaa maaliif jennaan nuti warrootuma fooloo kuma takka baatee jirutu birrii kiisha keenyaa baasne malee warri feemasii birrii 10 warri isaan nuuf kennanii shamara biyya alaa keessatti miidhamte nu galchee tokko hin jiru. Namni birrii 10 nu gargaaree hin jiru. Numatu asiif achi goddanyaarraa dhiqeeffannee amma kana hin galchina. Qaaliidha jennee qaalii olii seennee ergaas turre. Kanaafi nuti yoo wal tuffachuu baanne wal guduunfannee jecha dubbanne irratti argamne eenyuutu addaan nu baasu kana bara. Mee niitii amaaraa san mana habiibaa san dhaqaadhaadha. Wanti isaanii goone hin jiru. Mateen indaallee isaaniitu ijoollee gaxarii ijoollee maaliitti achi keessatti argama. Birrii warreen qaamnifaa walirraa liqeeffatanii eheen aalaas gabbaallu jedhan. Nuti yoo maaliif akkasitti walii galle warra feemasii biras maaltu nu geesse shamarratu waliinaa beekuu. Nutu waliinaa nutu hubannoo qaba goda arabaa keessa. Nutu muuxannoo qaba. Akkamitti akka jiraannu nutu walii beeka. Nutu gabanaa walii beeka. Isaan nuuf hin beekan. Warri nu beekan feemasii ta'uuf qofa fooloorii ittiin nyaachuuf jedhanii birrii keenya nyaachuuf jecha asirratti haadha keenya boochisanii haadha keenya asaqaayyoo nuti garuu madaa otoo baannee jiru madaa dabalata hin barbaannu gatii ta'e dhugaa dubbanna. Kanaafi waliif gallaa tokko taana yaa Oromoo
Nuti warri biyya alaa keessa jiru waaqa tokko qabna. Waaqa gaditti immoo obboleewwan asirra jirtan kun wal kabajaa, walii dhaga'aa. Tokko yoo dubbate tokko akka jala hin dubbanne. Dhugaa waaqayyoo dhuguma isa dhugaa isinitti mana deemasii tokko dhaqxanii yookiin arrafamtanii yookiin maallaqa gaafatamtaniiti kan isin baatan. Nuti immoo amma barbaade haa ta'u waan fidamu gadi lama keessa diintaan. Intaluu kana hin gargaarra, maatii ishiillee hin gargaarra. Birri ishiillee akka gargaaramee irraa fudhamu hin taasisna. Amman danda'u sinan gargaara. Isin hundi keessanuu gaafa galteen tokko galtu. Birriinan erga Roosii lubbuu birriinan kenna jedhee jira bee birrii amma bira jiru simee jira namtichi doolaara 1,000 na bira jira jedheedhani. Garuu ishiin anjee 8 biraa qaba isa keessatti doolaara 1,000 na bira jira. Ishiin anjee 8 jettee himattee jirti ijoollee gaafa roobi. 1,000 na bira jira. Boorsaa ishii keessas immoo 800 immoo meeqan arge jedheedhani namtichi. Uffata ishii immoo duraa shaamtatti naqattee biyya ishii as takakkalattee jirti. Bilbilas immoo yoo barbaaddan obboleeyyanii. Safu boorsaa ishii keessa 1,500 na bira 1,000 jira jedheedhan. Sini galee? Okay. Mobaayilii obbolaa bittillee jira shaantaa ishii sirreeffatteetti. Boorsaa ishii keessa kan jiru doolaara 1,500 ana bira kan jiru immoo 1,000 jedhee jedhan kaleessa galgala dhageessite yoo ta'e jechuudha. Akkamitti anjee 8,100 bichaa taaree jiru. Anno angalle waan san nagaluun jiru. Namtichi mijayyoo midura namtichi minxaafii hafee laakkii obboleessi kinoo ammarra ganamarree inni gongortee miira keessaa ba'e tasgabbaa'inatti midhee irra deebi'an gaafate okko ji'a 8 hin ergine hiriyaa ishiitis gaafate micayyoon tunnaa bultii qabuuf garuu gaa'elan godhanne malee qalabata godhattee jirti. Galtee sarkii ishiitiif galtiyyoodha. Laan ji'a 8 ergine jedhee obboleessi warri birrii naan kennanii namtichi harka qalleeyyiidha jedheettee hiriyaa ishiitti irree gaafa roobii osoo hin boqatiin dura kan itti himteen jira. Naa kennu isaan naa kennanii anjee 8 biraa qabaa jettee dubbattee jirti. Minxaafii gurguranii naa kennu. Anjii lamaa yoo bira ta'e isaan immoo anjii tokkoo faa naa kennu hambisanii minxaafii nurraa gurguramne jedhanii jettee jirti. Himattee jirti. Sagalee ishiin akka bajattee jirti gaafate micayyoon kaleessa. Isa anjee 8 kan boorsaa keessa jiru akkuma jiraatutti ta'e kan ji'a 8 kaalkuleet godhanii irraa nuuf fuudhan warroonni biiroo keessa jiran. Mirgaan gaafan dirqamaan utuu hin taane nuuf yaa gaafatan. Lubbuu micoo keenyaas achi mana san keessatti dhabnee gazzabni ishees badee akka